Jecha nama lama sadiitiif jecha tasumayyuu tasumayyuu mataan gas hin cabin. Ani sa'aatii kanarraa kaasee wallaahi waanan danda'uun si wajjinin jira. Ijoolleen kee sun ijoollee koorraa wanti isin adda isii baasu hin jiru. Ilmaan kee ilmaan kooti. Si galee wanta takkitti tasuma hin cannaqamin kana booda. Kolfii taphadhuuti jiraadhu. Nam takka imimmaan kee asirratti hin argin. Eenyuufuu hin boo'in jechuudha. Nuti shamarran Oromoo waadaa siisena nan beeka mala keessattuu shamarran biyya Arabaa jechuudha. Nuti biyya Awurooppaa warri jirru immoo akkaataa itti mirgi dubartii eegamnu sirriitti faranjiin nu barsiistee jirti. Si galee wanti tokko wanti mirga kee takka tuqu hin jiru. Abshirin siin jedhaa, bilbila kee naaf kaayii, si duukan jira, iyyaadin, ilmaan kee ilmaan kooti. Si galee abshir. Hayyee, siif ukkoo galatoomi, qaalii namaa. Jazaakumullah khairan. Dubbadhaa guys, warri Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, na seensisuu kan keetiif galatoomi hedduu tokko. Seefuu tiyya, jabduu tiyya, bareedduu tiyya, konkona tiyya, haadhoo tiyya, na jalaan kaffamini, yoo si kaffa'e nu kaffa'a. Wallaahi shamarran Oromoo bichaa miti, dhiira Oromoo bichaa miti ka si faana jiru, wallaahi wanni Abasha jedhamu hundi si faana jira. Habiibtii ana. Yoo ati hin boottu bari onneen tiyya tun tirtirna jettee, aninuu waa hunda argee booya. Onneen tiyya tun tirtirna jettee imimmaan qabachuu hin danda'u. Wallaahi billaa nu jalaa hin booyin. Hooma takka sitti hin dhaga'amin. Wallaahi si faana jirra, si faana hiriirraa, wallaahi dhugaa siin jedhaan, wallaahi billaa, wallaahi yoo dadhabee dadhabee jedhe, wallaahi billaa diraama 100 hin dadhabu, wallaahi ji'a ji'aan siin jedha. Habiibtii anaa, wallaahi nu jalaa hin booyin, homa takka sitti hin dhaga'amin. Wallaahi irra caalaa qadaratti amani, wallaahi qadaratti Allahtti yoo amante wallaahi bakka feete geetta. Ilmaan tantee dammoo risqiin isaanii wallaahi harka Rabbii keessa jirti. Bakka ati hin niyyanne wallaahi boru ganama gayuu dandeessi. Ilmaan tantee Rabbii sii kenne sanitti wallaahi naa siin jedha. Habiibti ana, nu bichaa miti, wallaahi wanni lafa kana irra deema hundaa. Wallaahi dheengadda gubadhee gubadhee gaafa atin boottu san osoo afaan Amaariffaatiin illee bakka viidiyoo kana hojjettee jiraatte jenna, wallaahi bakka nan gubadhe keessi koo. Galatoomi Habiibtii. Habiibti ana, nu jalaa hin gaddini, hin booyini, gammadi. Wallaahi jireenyi kan kee gammachuma ta'aa deema fuuldura kan kee, inshaallah ni gammadda, wallaahi guyyaa guyyaa irraa gammadda inshaallah siin jedha. Habiibti ana, galatoomi na galchuu kan keetii fi siin jedha. Inshaallah ilmaan tanteellee Rabbiin sii guddisee bakka guddaa geettee, atillee bakka guddaa ilmaan tanteetiin wali akka waamamtu abdii Rabbii guddaa irraa qaba, wallaahi siin jedha. Habiibti anaa, amshiirii, amshiir, nu jalaa hin gaddin, wallaahi hin gaddin, uma takka sitti hin dhagahamin. Ati jabduudha, wallaahi ati morkattuu intalaa jabduu. Namni bari ilmoo takka dadhabee wan akka barbaad ilmoo san bakka argate gataa bara. Wallaahi ati morkattuu intalaa jabduu, intalaa ta obsi eenyuun fakkaata jennaan si fakkaatu, wallaahi jabduu intalaa. Bakka hamilee takka nu jala hin cabini, wallaahi si faana jirra, si faana jirra, wallaahi du'aayin si faana, irri caalaan du'aayin si faana jira, wallaahi billaa adada salaannuun du'aayin si faana jirra. Amshiir siin jedha habiibti ana, amshiir hoodiiti. Hayyee, guys, tap tap copy godhaati warri kaanillee haasaa dabaree jara kaanii ilaalla, hundinuu seenee yaada haa kennatu. Guys, isin seensisa, ishii isin seensisa, mara keessanuu dabareedhaan isin seensisa. Dubbadhaa warri kaan, gastii nama saddeet godhu. Assalaamu alaikum. Sifuyyee. Waalaikum assalam warahmatullaahi wabarakaatu. Jirta haadhee koo? Jira haadhoo koo, akkam, fayyaadha? Fayyaa fayyaa, wallaahi alhamdulillah, baay'ee tokko qalbiin nu cabee, wallaahi siifuu kiyya hedduu natti dhaga'amee, baay'ee tokkoon gaddee. Wanni siin jechuu barbaadu, ilmi namaa bakka kufetti hin hafu, hin kuftas hin kaatasi. Ati immoo fakkeenya dubartootaatillee, dhugaa dubbachuuf wallaahi fakkeenya keenyaa waa hedduu sirraa barannee. Ani jecha hin qabu, wallaahi guyyaa 2 bo'aatiin ture akka dubartummaa kootti, hedduu natti dhaga'ame siifuu, akkasittillee si ibsuu hin danda'u. Haa ta'uutii garuu ati jabduudha, nama si jaallatu hedduu qabda, hundi keenya si jaallannaa. Kafalamuu qabu ol kafalteetta. Ani dhugaa Rabbii waa baay'ee keessan darbee haa ta'uti, garuu gaafan siin of madaaluu jedhu, lakki, anumaan goone. Ati baay'ee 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 tokko si dinqisiifadha, obsa keellee, danda'ama keellee. Hammas immoo wanni siin jechuu barbaadu, waa'ee biyya kanaa hin beektaa, walumaan beeknaa, yoo obsaan keessa dabarre malee baay'ee ulfaata koo kiyya. Challengeiin sun baay'ee ulfaata. Yoo si danda'ame illee bilbila naa barreessi, waan sitti himutu jira, waa challenge biyya kanaa jechuudha. Maaliif dhageessee natti fakkaatta? Akkaataan itti biyya kana keessaa baan xiqqoosi waan nan hubannoo ofuma koorraa kaasee sii kennuu barbaadutu jira. Kanaaf bareedduu koo, giiftii koo, abshirii, Rabbi ilmaan kee siif haa guddisu. Sillee bornama kana hunda keessa darbee Rabbi illee ummata akkasitti sii waliin dhaabbatanillee galateeffatu Rabbi si haa godhu. An waan tokko hin jedhu, Rabbi biyya kana keessaa si haa baasu, mataa ol si haa qabu. Miidhamni homaa miti. Baga miidhin, baga miidhamte, homaa miti bareedduu kiyya. Rabbiin obsa guddaa siif haa kennu, silaa sii kennee jira. Hedduun si jaalladhaa, si kabajaa, siifuu kiyya. Ati fakkeenya kooti, moodeelii kooti, naa galatoomi siifuu koo. Naa jiraadhu bareedduu koo, abshir, si waliin jira jechuu barbaadeeti. Ishi qaalii galatoomii. Haadha, nagaan siif haa ta'u. Nagaa akkam buchoo, fayyaadha? Anaan yaadoo koo, bareedduu tiyyaa, akkam jirtu, nagaa keetii, jajjabaattaa? Nagaa qaba, alhamdulillah, galata Rabbi. Amshir qaalii koo. Jadduu jaarraa kanaati atini. Waan hundaa duubatti deebinee si yaadachiifnu, ati jabduudha qaalii tiyya, baay'ee si jaaladha. Hedduu si kabajaan, dhugaa dubbachuu fi ol dabarsuu ni bo'aa, gadi dabarsuu ni bo'aa, sagaleen koo ni jijjiirame yoo jedhe, dhugaa Rabbii hedduu keessa koo garaa na nyaatte. Homaa gochuu hin dandeenye. Akka wanti ati na beektu Masii Huseeniiti beektaa? Ana immoo kanaan si dhufe, jabduu tiyyaa, jabaadhu qaalii koo, hedduu si jaaladhaani. Ijoolleen kee Oromoo qabdi. Abbaa tokkocha dhabanii Oromoo hunda qabaachuun dhugaa Rabbii gaariidha. Waan tokko abbaan waan tokko siin goone abbaa yoo hin ta'in hin yaadin, waa'ee isaa hamaa isaas hin yaadini, gaarummaa isaas hin dubbatinii, kan si dubbachiisan faanaas hin dubbatinii. Abbaa ilmaan keetiiti ni jaalatta, hamaa isaa hin feetu. Haadhoo koo, haa jiraatu, abbaa ilmaan keetii waan ta'eef hamaa isii hin dubbachiisina hundi keessanuu, please. Kanaafuu ijoollee ta'e ni guddifattaa, si wajjin jirra. Haadhoo koo, hedduu si kabaja, si jaaladha, jecha siif hin qabu addunyaa kanarratti yoo jedhe, hedduu baqqaa jecha siif hin qabu. Jabaadhu, jechatu natti hir'ata, qaalii koo, dubbachuu hin dandeenye. Thank you. Rabbiin si haa jaalatu, naa jiraadhu. Thank you. Dubbadhaa warri kaanillee nama kaansisa. Nagaan siif haa ta'u, akkam jirta? Nagaadha haadhoo koo, fayyaadha. Jira, galata Waaqayyoo, baga jiraatte bareedduu koo. Ani jecha siif hin qabu, dhugaa Waaqayyoo, guyyaan jalqabee si argee irraa kaasee baay'ee tokkon si dinqisiifataa ture. Yaa ta'uutii guyyaa taateen kun ta'e irraa kaasee dhugaa baay'ee tokko natti dhaga'amaa ture. Isuma dhugaa keessa namaa Waaqayyo beeku. Namni wajjin dhalachuu duwwaa otoo hin taane, akka shamarran tokkootti otoo na ta'e yoo jedheen bakka sana of buusee of ilaale siif galee. Kanaaf jechoota daddarbe haasa'uu otoo hin taane, sillee dhukkubbii kee kaasuuf otoo hin taane, akkuma obboleettiin keenya Masiin jette, warri kun jedhanii ta'us ta'uu baatus abbaa manaa keedha siif galee, hamaas hin dubbatinii, bakka kan ta'e ta'eera. Ati kan kana caalu dabarsiteetta. Waaqayyo immoo waan ati dandeechu siif kenna malee waan ati hin dandeenye tokko siif hin kennu. Humna keerraa kan hafe Waaqayyooti gaditti uummanni Oromoo si faana jira. Nullee immoo obbolaan kee shamarranii si faana jirra. Abshir, wanta tokko sitti hin dhaga'amin. Ishii bareedduu koo, ijoollee babbareedduu akka kana siif kenne kana qilleensa of jalaan naqinii. Hamma dandeenyuun dhugaa gola haadha ormaa keessas rakkannee maalis jennu, dhugaa Waaqayyo safannoorraa ani akka kootti jechuudha, akka eenyummaa kootti waa tokko waa humna koo hin danda'u si bira nin dhaabbadha siin jedha bareedduu kiyyaa. Abshir, hundumaa olitti Waaqayyo si wajjiniin haa ta'u. Fayyaa keerree immoo Waaqayyo siin baqa iddootti siif haa deebisu. Ani jecha siif hin qabu. Harki Waaqayyo iddoo dhukkubbii kee, iddoo hir'uu kee hundumaa siif haa qaqqabatu bareedduu koo. Waaqayyoof wanti hin danda'amne hin jiru. Maybe nutti wanti baay'een ulfaachuu danda'a, gaara ta'uu danda'a. Kanaaf hama abbaa manaa keellee hin dubbatin, bakka Waaqayyo isaaf hubannaa haa kennu. Bakka jirutti ijoollee isaaf fayyaa haa ta'u. Atillee immoo ijoollee kee irra fayyaa ta'ii jiraadhu. Waaqayyo fayyaa kee guututti siif haa deebisuu siin jedha turuu koo. Ijoollee kee immoo dhadhabbii kee har'aa, dhadhabbii uummata Oromoo hundumaa ilaalee iddoo jabaa, iddoo ati gammaddu iddoo sanaan siif haa ga'u. Uummata Oromoof illee eebba akka ta'an, siif illee iddoo dhadhabbii kee akka siif ibsan Waaqayyo iddoo sanaan siif haa ga'uun siin jedha bareedduu koo. Abshir, si wajjiniin jirra. Hin boo'in, imimmaan kee hin dhangalaasin, dubartii xankaarraa jabduu ta'i. Waaqayyo waan ati dandeechu siif kenna waan ta'eef gaafa bari'uuf jedhu dukkanni hin dheerata. Tolee, abshir ishii jabduu koo. Guddaan si jaaladha, guddaan si kabajaa, iddoo guddaan siif qaba dhugaa Waaqayyo jecha siif hin qabu. Hamma kana mana kee seenee si waliin haasa'uu koof immoo baay'ee tokko gammadeera. Thank you so much, bareedduu koo ishii. Hundi keessan galatooma. Uummanni Oromoo haga yoonaa bira dhaabbataa turtanii, sagalee ishii duet gochaa turtan, kallattii hedduu yaadan jajjabeessaa turtan. Thank you so much, jecha isiniif hin qabu dhugaa Waaqayyo. Uummata Oromoo marti keessan galatooma. I love you so much, all of you. Okay, thank you. Galatoomi buchoo koo, naa jiraadhu haadhoo koo. Warri kaanillee dabaree walii laadhaa. Madaam Qimamoochee. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Guys, copy linkii fi tap tapii kana mee isinan seensisa. ሴፍዬ የኔ ቆንጆ እንዴት ነሽ? የሴቶች ምሳሌ። እንዴት ነሽ? እኔ ሰላም ነው የኔ እናት። ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። አንቺ እንዴት ነሽ? የኔ ቆንጆ ምንም ነገር እንዳይሰማሽ፣ ምንም ነገር አይክፋሽ። ወንድ ጉድ እኮ ነው በቃ። ወንዶች ሲባሉ በቃ እንዲህ ነው። ሲሄዱ መሄድ ነው፣ ሲወልዱ መውለድ ነው። ሁሉም ነገር አንቺ ላይ ጥሎ ነው የሚሄዱት። ምንም ነገር እንዳይመስልሽ። እነዚህ ልጆች የአንቺ ብቻ።